Mana kana dhalaan hin jirtu. Akkanuma dheedhee mana dhiiraa tolchite. Akkas waa guddaa fi barbareetti gooteen himin. Abdii. Akkasi akka yeroo keessanitti akkasi. Eeywa akkas. Maaliif inni wanti Lakka dhalaan akkas taanaan badda haa. Eeywa. Dhalaan heera ala jirti akkasitti. Na caqasi akka akkas taatee akka kaan siifan hima. Mucaan kun jaartii hin qabu si galee qofti isaa mana gala. Mana isaa yoo Yoo jaartii yoo guyyarraa yoo deef maal si qoy Siif rakkina isaa walitti dhiyaattanii miti. Baqa. Waan akkasiif himu maal walitti qabda yaani? Jaalalaa isin jettuu jira moo? Moolikaa isin jettuu Ati jira moo? maaliif jaalalaaf jinni qorata jaartii namaatiin yoo walitti qabanne maal si Yaa kun ejjiti mana dhiiraa hin seentu dhalaan hin seentu bakka dhalaan mana dhiiraa. Maal jedhee guyyaa meeqa akkan dhufee fakkeessitee barati. Guyyaa takkaan dhufee takkittii sana hin caaltu biraan dhufee mana ittiin dhufne sii gala. Hiika jiibin dhokottee guyyaa meeqaas bulu jirta. Aboon raadiyoon gaammaa tana gizee meeqa annan aarsi wallaa laarsi nan aarsi na yaani. Natti utaalu jirta. Dhuftee mana namtee dhuftee as bulu jirte gizeetti hin qaanfattu. Qoyisee irratti hin dawwala. Dhagee sadii. Aradii amni raachi maqaan wallajta wallaahi laazimuuf. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya jirra jirtu isiniin jecha akkamii jiruuf jireenyi maal isin biraan fakkaata? Arraan tana maal qabattee dhufte yoo jettanii viidiyoo ajaa'ibaatiin isinii qabadhee dhufe. Viidiyoo addaati gaa maal jeetiin isiniif hima. Caalee irrattiin piraankii dalaguu deemaa jechuudha. Caalee akkuma beekamu haaree eegaas dhufte illee Caaleen duraan suudii turte Abdii wajjin illee harkitanii jirtanii jechuudha. Yeroo hedduudhaaf taraa takka moo lama sadiirra yuutuuba kanarratti argamtee jirti waan ta'eef akka beektan abdii guddaan isinirraa qaba. Har'aan tana isirrattiin piraankii dalaguu deemaa jechuudha. Piraankii sanii maali yoo jettanii Caaliin as dhufteeti mana kana Abdiidhaaf guyyaa 2 moo 3 dura dhuftee tolchiteef mana kana Abdiidhaaf. Saniifuu maaliif dhuftee yoo jettanis garuu waan biratti hin fudhatinaa isin hundinuu. Caalii jechuun nama nagayaati nutillee akka obboleettii keenya. Ammaan tana anillee wallaahi mucaa tana waan itti dhiyaadhee jiruuf waan wal bira jirruu fi hedduu takkaan isii beekaasii wallaahi hedduu nama gaariidha. Saniifuu namni gizee takka takka ni dogongora. Dogongoraan keenyallee nutillee numa dogongora namni hundi ni dogongora. Dogongora keenya hunda akka dhiifama nu gootanillee abdii isinirraa qabna jechuudha. Piraankii tokko waan irra dalaguu deemuufin itti dawwalee yaamee jechuudha. Mana Abdii kana dhuftee mana kana tolchite isiin. Mumkin mana Abdii kana dhuftee yoon jedhu waan biratti hin fudhatina. Isiin Caaltuu bira dhufteeti Abdiin mana banaa dhiisee kute lakaan. Nutillee asuma keessa jirra garuu hin seenne mana kana. Akkasitti Caaltuu bira akkuma dhuftetti mana Abdiitii sagarraan ol seentee tolchite. Ani sanumaa maaliif mana Abdii kana tolchita? Yoo mana biraa tolchitellee maal rakkoo qaba? Maaliif mana hirriibaa seentee tolchitaan jaanii yaani waan namni namaan hin jenneen jechuun ni deema. Boombiidhaan itti dhoosuu deemaa jechuudha. Garuu isin nama nagayaati jecha dila kanallee silaa jechuun hin ta'u jechuudha. Akkuma Caaltuu bira dhuftetti kana goote dogongortee jirtaan jaanii Abdiidhaan ammaan tana Abdiin akkam piraanki kana dalagu deemu quba qaba. Mana kana banaa dhiisi jeetiin asitti argamee jira jechuudha. Kaameraan mana kana bakki itti dhokeffatan hedduu jira gamanaanis bakka hedduu jira waan ta'eef kaameraa kiyya jabeeffadheetiin asuma yaamee akka wal goonu gaa kanuma waliin agartan ta'a nu faana turaa isiniin jenna. Ay, Caalii. Waa'ee salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Maali harka akkana jajjabaa kana harka nama booda? Maashaallah. Si jajjabaate arge. Akkana na goote adda urgufte. Kool beenne tiraatan. Shantira irratti akka tira namarra ol deemu gaawwan. Duraan akkamitti ol ba'u jirta ree? Duraan giseettu. Yaani duraan akkamitti ol baata asirratti? Awuuzu billah. Takka ol been beekan sirarra. Geechi siree ta'in irra rafurra ol been hin beeka. Tan namarra takka ol been beekan. Tanarratti akkamitti ol ba'u turte duraan? Maalaa see tabbo maal taateeti? Akkamitti ol ba'u turte isin deebar tanarra? Yaani takka asirratti ol hin baane naaf ibsuu danda'a? Akkam ol ba'u turte gizeettu yeroo dheeraa isin ture? Eessa turte? Muudii qabatte dhiise amma maaliif na yaamte silaa naguma na yaamte. Muudii. Inna na Dhaga yaa obboleettii tiyamee si caqasuuf illee gizee hin qabu ammaan tana. Muudii sirratti qabachuu dandeessa. Guyyaa meeqa yeroo qabanne maaf na yaamtaane? Dhaabu si finii deema. Guyyaa meeqa dhoo isaadhaan as dhuftee as bulte? A'uuzu billaahi mina shaytaan jechuun maal haasoftiseen? Harmaaliin haasawaa dhugaa siin jal jiraanne. Gisee Yaani guyyaa meeqa as dhuftee as maal na seeti ani? Abdiin maal keeti kan dhuftee bira bultu? Anaaf jinni beeku ta'e mala maqaa kiyya na caqasi. Maal keeti inni? Uff, abun dhisi gaama na arrabsuuf na yaamte maaliif na yaamte? Gattaa mee gattaa Na arrabsuuf na yaamte aara na dhisi. Allah sitti Ilmaan ta'u godhattee mana nama yaamteetu mana gigim gigim dim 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 bakkuma takkatti maali nama. Gattaa haasoo jaase dura gattaa inoo jaase. Maaliif seeteeti gisee nama yaamte nama na arrabsineeti waan diruure nu yaamteef dafii na gaafadhan seedoon nu yaamu jira. Maal feeti gurbaan kun? Hin beeku. Maal waliin qabda? Hin beeku, hin beeku. Bakka. Hin beeku. Eewa. Duba beeku baannaan maal ta'eef dhuftee bira bulta? Hin qaanfattu isin bira bultaa. Ee. Ana moo si Mana kana eenyutu bulche? Si bira buleensa olleenuu. Osoo jaarsa qabdu. Intal. Intalli ani jala maqaa kiyya jaalila. Bakka intalli ani jedhan mana aarsitee jirta ishii. Uff. Inshallah. Uff. Maali Dhugaa siin maali jedhu jira. wanna dhibe. Si galee? Dhugaa siin Aboon jedhu dhiise jira. uff. Maaliif? Mana kana eenyutu tolche? Na dagasiyan. Bireetii na dagasa. Mana kana eenyutu tolche? Nu daddarbee nurraa jajjaga mala waan kana sirratti hin cabsin dageessi ani gizee maqaa nama balleessitu maal jechuudhaati. Mana kana eenyutu tolche? Anaa tolche. Naa. Maaliif tolchite duba? Na dhageessa, ati mana hin jirtu. An dubbii gabaabtuun si mana lakkanaaf akkana hin beeku. Ani na arrabsuuf illee yeroo hin qabdu. Nama dawwalattee na yaamte hoostar jettee sirra teessee gizee na arrabsitu hin qabdu sii galee. Innaan jedhu kabajaa ni qabna miti faayoo. Ani Caaltuu biraan dhufe. Sii gala, ati mana hin jirtu. Manni kun banaa jira. Inni hin beeku. An siree sanattis hin beeku. Mana Abdii akka taate siree ta duraaniitiin hin beeka. An viidiyoo irratti sii galee. Manni kun mana eenyuuti? Mana Abdiiti. Manni waan fokkotee jiruuf tolche. Maali arraba gabaa galaa? Osoo dalaan mana kana keessaa meeqaa jiraami? Ishi. Warri ollaa ni jira. Anni ni jira. Caaltuun ni jirti. Maaltu maa si naqee mana hirribaa kan dhiiraa seentee akkamitti tolchite? Hin qaanfattu xiqqoo? Mirgaan qaba tolchuudhaaf sii galee. Mirga qabdaa? Garuu Abdiin maali? Ayyee mirgaan qabas naan jettu jirta. Abdiin maali siif? Siif maali? Naaf Abdiin abdiidha. Nama baasa sagalee dhalate sagaleetti hin dhaladhe naaf inni. An tasagalee keessa hin jiru. Tasagalee keessa hin jiru obboleettiitii. Sii galee maal sii ta'a? Gurbaa kana ni isaa ni qabdaa? Adeera naa ta'a. Akkasittoo. Dhagaye. Siif Abdiin isaa walitti dhiyaatanii miti. Bakka. Waan takka siif himu, maal walitti qabda yaani? Jaalalaa isin jettuu jira moo? Moonikaa isin jettuu Ati jira moo? maaliif jaalalaaf jinni qorta jaartii namaatiin yoo walitti qabanne maal si Yaa obboleettii naqaati? mana dhiiraa hin seentu dhalaan. Hin seentu bakka dhalaan mana dhiiraa. Maal jedhee guyyaa meeqa akkan dhufee fakkeessitee barati. Guyyaa takkaan dhufee takkittii sana hin caaltu biraan dhufee mana ittiin dhufne sii gala. Hin kijiibin, dhokattee guyyaa meeqaas bulu jirta. Aboon irraa jiran gaamman sana gisee meeqa annan aarsi wallaa laarsi nan aarsi na yaani. Natti utaalu. Dhuftee mana namta dhuftee as bulu jirta giseetti hin qaanfattu qo'ishee irratti hin dawwalan. Dhagee saree mana fi nama nyaattu ta'u jeeti malee silaa sin. Intala takka yoo mana seetootii gabbee. Maqaa nan balleessin anti gaara. Gattaa eeyyee. Yoo min takka mana seetootii gabbee beeka as bultee giseettee maqaa nama balleessitu hin qaanfattu. Gattaa harka koo gara achiin yabbalii gattaa. Gattaa ammaan tana. Akka wanta natti yaan oliin gattaa. Bar yaa obboleettii sii galee. Abiyyaa mata ibsite gisee akkana hoosar jettee siree namaa gubbaa teessee gattaa gattaa jettee nama teessee nama Dhugaa sitti baasituuti. hime, akkatti akkana jechuun jirtaami. Dhugaa sitti hime bar. Dhugaan akkana nama xoxxoyte laal gartee. Nama xixiqqooti. Kanaaf illee. Yoo ofirratti hin beekne gattaa inni hojii haasa'e. Tamam. Yoo Haala kana naaf dhugaa jechuu si kabajaa jira. Ansii Naaf kabajaa jira qubana irraa achi dhabi gattaa. Hayi ni qaqqabuu beektaa sila. Laala irraan tana naafisi kaaddan qabu barbaaddu mana keetiin na waamtee dhuftee siree namaa gubbaa kun jettee ilma akka abiyyitti jechuudha. Qof jettee gisee. Yaa obboleettii ofirra Maal beekaa fiddu? Akkasuma akkasii miti. Dhugaatii akkana si godhu jiraami. Faayoo. Kalaas bira beektu. Kottu gattaa'i. Maal laa himta qofa. Kalaas yoo deemte nama hundattuu dhugaa jirtu ni himu. Si galee? Akka maal deemte nama hundattuu. Akka Abdii hojii as galte. Tasanii na dhageessa nin koflaa'u tasanii si Lees koflita. Maal Nama koflanii koflachiisu baalagummaadha. An takka mana seetootti arganne akkana gabbeen beeku. Nu inni kaan dhufuu sanuu hin beeku. An Maraan tasee beeku argite ani. tasee argite. Guyyaan dheengitti dhufe san sii galee. Sayidoon na fideete makiinaa keessa na eeguu ture hanga yantiyyaa haja tiyya fixadhee bahu jechuudha na eeguu ture alatti. Eegaa Abdii hojii ajaa'iba fixachuu dhufte. Abdiin mana jira guyyaa sana eegala mana tolchee dhufe. Ani Abdiin obboleeyyan dhiiraa nam shanii wajjin dhaladhe sii galee, akka keetti kophaan dhalanne dhalaa wajjin. Maaliif mana isaa akkasitti harkeetan dhufee tolchee folseene. Innaa immoo waan bira bultete jettu an takka mana gabbeettis hin beeku, karaan dhufuunuu hin beeku jechuudha. Tana nama hundatti hima yoo jette eenyu akka si jalaa saddaquun si ilaala. Eenyu akka dhugaa si sa'u maaliif yoo jette caalin dangitti dhufte na beekanii. Baay'ee takka moggaasa. Sii galee. Gattaa gattaa. Maaliif takkaa kophaa kiyya gabbee bigaalaa nu cinaa jirtu mana sayidoo sana achii takkaan riyaala takka waa bitadhee hin beeku. Sii gala karaa hin beeku. Dhaabbu si fin himanii. Tasgabbaa isinarraa fudhadhu. Akkanis hin jiru heera keessanitti dhalaan lakaan mana dhiiraa akkanumatti osoo jaartii hin qabne mana kana dhalaan hin jirtu. Akkanuma dheedhee mana dhiiraa tolchite. Akkas soo guddaa fi barbareetti gooteen himen. Abdii. Akkasii akka. Heera keessanitti akkas Eeywa akkas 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 maaliif inni wanti Lakka dhalaan akkas taanaan badda haa. Eeywa. Dhalaan heera ala jirti akkasitti. Na caqasi akka akkas taatee akka kaan siif hanema. Mucaan kun jaartii hin qabu si galee qofti isaa mana gala. Mana isaa yoon Yoo jaartii yoon guyyarraa yoon ta'eef maal si qoy ati Ta'ee jaartii. faali haa isaa godhadhu haa akkas taanaan. Itti heerumi haa akkas taanaan. Hin jarjarin si galchiisa hojiidhaani hin jarjarin. Ati maal irraa qabdi abdii irraa naa himi. Lakkaan itti heerumuu Ni deemu. waan na shakkisiiste ammaan tana maal isarraa qabdi ati waan isarraa qabdi qofa naa himi jaarsa Waan qabdaami. irraa qabu laaftuun laala. Garuu ani abdii akka obboleessa kiyyatti ilaala. Dhalaan asitti dhuftee kuni mana farfaraati yaa mana wayi waan biraatiin Ati wajjin nu qabdi moo wajjin nu qabdi moo gizee manni mana farshootii miti nu farshoo asi dhuguu nu garte moo nu wajjin ciisu nu garte moo mana farshootii miti gizeettu maal jechuudha akkana jechuun. Akkana jechuun wayii kan isaas himu dhalaan tuniif sun dhuftee seentee hin baatu. Si galee? Kanarraa booda nu guyyarraa hin dhufa ati waan ati gootuun si ilaala guyyarraa. Akkasii. Eeywaa guyyarraa. Asuma guyyarraa dhufta? Eeywaa. Wallaahi caccabxuu tan teetitu asii gabbaayee. Si galee? An bahee fi ati baatee fu qoy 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 caccabtuu ennaa waa yaadelleeyyuu ati dhiiraatutu afur fuudha dhageesse moo dhalaatutu lama sadii heeruma dhageesse osoo jaarsa kana qabdu kanatti see maaf itti heerumuu barbaadda moo gisee akkana jettu waan biraa nama shakkisiistaayyuu itti heerumuu barbaadda. Yoo obboleessi amma duras osoo hin dhufin jechuudha viidiyoo irratti isinii wajjin gabbee bashannanuun isin agareen maa yaadu biraa na keessa fiddee jirta waan maal jechuudha qoy. Atillee iji yaada ijoollee yaadda. Si galee? Yaada ijoollee yaaduu dhiisi. Maaliif abdiin akka obboleessa kiyyaati. Yeroo Obboleessa kee isaa yoo wajjin ta'e. gabbee bashannanuudhaaf mirgaan qaba sana abbaan fedhe nan dorga. Si galee? Mirga qabdaame anis yeroon fedhe as dhufee mana kana tolchuudhaaf mirgaan qabu. Naa fi ati tokko miti haa. Naa fi ati tokko miti Ani haa. agarra walumaanuu ni agarra ishee. Sa'a 24 dhufaatii atummaa waan na gootu na godhe dhageesse. Laga kutaa mana keessatti Laasituu nun fedhu kottu. Maal baay'isitu maal fedhu. Viidiyoo wayii si garsiisa qofa. Viidiyoo maali? Amma akka qabna hin deemin hin deemin. Tasiifatti bal'uun gattanii si garsiisa. Wallahi isin irratti wal dhungannee. Takkaa dhugaa ta'e Hin dhungannee maali? Hin dhungannee. Hin dhungannee. Hin kijibin. Arraan danee jaalaan. Viidiyoon si garsiisa rakkoo. Hayyee Lafa baasi hayi baasi taatee kana. dafi baasi dafi dafi waqtiin hin qabu ani baasi. Wal hin dhungannee takkaa. Hin dhungannee si jedhe maal barbaadda? Hin rafne. Keef yaani rafin. Amma waan barbaaddu qofa natti Hin kijibin himi haa dhugaa. Hin rafne hin rafne bakka. Natti utaaluu deemti hin dandeenye. Ara deemnu irraa achi maqaan hollachita wallahi laazimuuf. Irraa achi deemnu irraa achi deemnu. Ho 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 dhiifama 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 eega piraan keessi godhu dira. Maali dhiifamne ati haasoftu? Piraan keessi godhu dira ho. Biraan keette? Eh. Biraan keette? Maashaallah dhiifama sii godhe. Sii godhe hin jee barbar sii godhe. Dhaafooyyee dhaafooyyee. Sii godhe. Sii godheetiin jira ayi godhe. Wantuu dhiifama naa godhi ayi. Sii godhe. Sii godheetiin jira. Uff, daawwattootaa fi kabajamtoota keenya irratti nuti uumameetiin ture xiqqoo malee rabbumaan na baasee jechuudha. Kabala hundaan hin dhawamuu ga'e. Hedduu takka rifatte mucaan. Hedduu takka mudhiin isii cittee garuu wallaahi nama waan akkasii dalaguu miti. Maaliif ani isii yoo nama nu baadhes abdii nama na waan ta'eef. Yaani isaan lachuutu ni dalagan jee yaadu. Kan nama beeku rabbuma. Anarrallee ka beeku Allaahuma. Saniifuu garuu an hangaan beekutti nama akkasiitiif isaan hin taa'uus yaani nama akkasiitis jee hin yaadu. Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota keenya ani viidiyoo tana maaliif namni takka takka jireenya isaa keessatti akka taphaatti illee ta'u akka dhugaatti illee ta'u yaani akka tokko tokkottis hin ta'u mana dhiiraa seentee tolchuun hin ta'u akka tokko tokkotti maaliif seeraan ala bakka dhiirtii bultu seentee tolchuun hin jiru. Seerri akkas jee hin jiru. Hin jiru jechuudha. Asillee wanti akkasii ni jira jettanii akka hin yaadneef hin jaa jecha kana. Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota keenya ani akka isin caaltu bira dhuftes niin beeka. Dogongoraan tolchitu beekaan tolchitu aamishii waan ta'ee jechuudha. Tolchitee deemti malee isin asii miti ka bultuusi asii miti ka teessuusi. Isin mana Sayidooti ka jira. Akkasitti daawwattootaa fi kabajamtoota keenya viidiyoon kun yoo isinitti tole subscribe like godhuu hin dagatinaa koomantii yaada keessanis koomantii jalatti ibsadhaadhaan isinin jaa. Ta akkanaatti daawwattoota keenya hanga dhumaa waan nu daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna. Baay'ee baay'ee.